galgala yoo raftan qaawwa keessan cufaa jinniin bakkee dhufee isin walin rafaa qaawwa yoo argate isin baala geessa inni waan badaadha dhiiralleen ulfeessa jabaadhaa of eegaa maqaa isin balleessa Allawaa kubari ugum dargaggeessa jettanii dubbannaan gudiin gadi dhufe maal ta'a hundisaa utuu nutti hafe erga as deenyeetu kun hunduu dhufe kaminni namichaa seera kana caafe Allaamoo Muhammad gaaffiin jedhu dhufe afachu gaafannee iddoo kanaa baana mirga qabna miti meekottaa jarana jenneetu gaafanne namicha akka sheekaa qubayyuu nun qabu areeda isaa ooqa ofirra nu laalaa nu gagaarreffata amantaa musliimaa rabbitu namaaf laata amanee kan gane wallaahi biyyee nyaata anuma sheeka kanatu morma irraa gata kafiira ajjeesuu rabbini jaallata jannata keessatti dubra namaaf laata Allawaa kubarii nabii salaammata jedhee nutti jii ta'ee caatii alanfatee sana booda eegaa laftis galgalaa'e akkuma durii isaa yeroon irribaa ga'e mana hidhaa kanaa yaa gooftaa nu baasi isa si ganneef immoo araara nuuf buusi billaa jaraa jalaa adaraa nu baasi yoo lafti bari'u yaa kottee nu baasi Allah kee Muhammad kee jinnii kee distii kee nuyi quban qabnu hirrafu isaanii jennee karaa kunne carqii sassaabbanne lafti iyyuun bariine Allah harkaa baane Allah kee Muhammad kee jinnii kee distii kee achumatti dhiifne nuyi fuuneen baane dogoggora xiqqoof jamaa akkas taane galatooma hayyee garee ilmaan ifaa warra lubbuuf dhimman barsiisaa waajifaa warra jeettiin diina adamsee dadhabe warra dhugaaf fiigee diina kokkee qabe haadhoo iyyafatee dafee nu qaqqabe imimmaan nu roobsee kanaaf jechan dhabe kiristaanota koo warra nu simate siniif jechan qabu qalbii koo na nyaate ijoollee waaqayyoo dhaamsan siniif dhaama lafa gooftaan jedhe hin hafuun ga'ama guyyaa gooftaan jedhetti abjuun dhugoonfama ilaame lammii koo takkaana dhagayi afaaniin callisii qalbiin nattaasayi wangeela lallabi seenaa boonsaa kaayi ofuma barbaacha gaaraaf goodaa bu'i mul'ataaf jiraadhu kaayyoof jecha du'i dhaabbiin dheeraas ta'e yookiin hanga dhumdhuma nan dandeessa yoo jettee ni dandeessa dhuguma gaarri iyyaarikoo hin sodaatiin naanna'i sagalee isaa ol kaasi wangeela dhugaa ba'i yoos gaarri iyyaarikoo ofii isaa beekee jiga abaarsa si daangesse gooftaatu sirraa diiga isa karaa kee cufee humnaaf abjuu kee nyaate si duraati gombisa sagalee isaatiin niite isa keessaa baafamtetti yeroo isaa eegdee lixxa barri garbummaa darbee mucaa gooftaa jedhamta eebbifama gooftaan isin eebbisu qopheessan walaloo ana mootii dhaabaati riyyaa koo aantii koo gwaddinyaa koo naman baay'ee jaalladhuuf baay'ee kabaju amoo dhugaa dubbachuuf beela'uu arrabsamuu waan hundumaa keessa kan dabar isa bakka bu'een isinii dhiyeessee buleessa keenyaa waleefaa qortuufaa namoota sirra jiran keessaa girdiin hin jiru oriijinaala namaa bichaadha I respect you all of Christianity thank you